Keessummaan teenya baay'ee isin eegaa jirra, baay'ee eegaa turre, arrabni nu bira ga'uu isaaniitiif hedduu gammanne, rabbiin keenyaa isaa galatoomu jecha. Keessummaan teenya baga nagaan nu dhuftanii, baga nu bira geessan isin. Baga nagaan nu eegdan. Baga nagaan nu eegdan. Akkas jechaa, inshaallah imalli gaa nutilleen gaafii tanaaf hawwina taa'u jirra. Isinilleen akkasumatti gumaata nuuf fiddan eenyutti firraa himna jechuun ni mala, namni gizee gammadee bakka itti firraa haasa'u barbaada waan ta'eef. Akkas jechaa, mee sheekha keenya Sheekh Umar Ismaa'il, mee adeemsa keessan karaa Keeniyaa deemtan maal fakkaata? Imalli keessan kun maal fakkaata? Inni kun ammoo yeroo jalqabaati moo xumura moo? Akkasumatti mee gama keetiin dabarsaa nu dhageessisaa, gurra ummataatiin nu gayame. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daawwattoota keenya, baga jiraatan. Ani egaa imala gara Keeniyaa deemuun har'aan naaf duraa miti. Yeroo hedduudhaan gara imala Keeniyaa deema. Wanni gara imala Keeniyaa deemus dildila daawaadha. Hawaasa keenyaa fi ulamaota keenya walitti hidhuudha. Maqallee gosa naa kannani kun ka Keeniyaa qofa osoo hin taane sheekatti hafuufu jenna. Ambaasii jedhanii. Ambaasii Ambaasaadara. Keeniyaa qofa. Ambaasaadara. Ambaasaadara ulamaa fi hawaasa wal garsiisuu jennes bareedaadha. Dinagdee rabbi isaa godhuun. Safiir. Wanni har'aa imala har'aa addanitti ta'e, imala hogguu deemaa gallu sanirraa maaliif dhuftan, maaliif deemtan, imalli keessan akkam ijaanii nun gaafanne irraan dura. Silaa gaafatamuu turre, namni lakkuma waa gaafatanii gaafiin isa dhuftuuni waa muuxachiisaa, waa fooyyeessaadhaa deema. Imala irratti illee cinaacha dadhabaa fi cinaacha jabaa yoon fi muuxannoo dabarsaadhaa deemte, akkasumatti jabaachaadhaa deemta. Gamaagammiin akkaan naatun arraasii dura jechuudha. Ee, gamaagammiin tun har'aaf naa dura. Baga nu Keessummaan kunuu gamaagamtan. galatoomaa jechuu keeti. Ee, galatoomaa jechuudha. Nama nu gaafatu jira jechuu eege beekne, nuti illee gartee waa tottolfachaa dhufna. Itti qophaa'aa dhufna jechuudha. Imalli nuti gara Keeniyaadhaa deemne, asirraa gizee kaanu Keeniyaa magaalaa Naayiroobiitti kan qubanne. Imalli magaalaa Naayiroobii ittiin dhayne kunis imala gara gartee lafa Seelloo Ayiseelloo jedhaniin, lafti warri keenya warri Booranaadhaa qubatu. Achi leenjii wahii guyyaa 3f jirti. Leenjii san gaafa 2024 keessa, Agostii keessa, Shukran Likeeniyaa sagantaa jettu. International conference. Konferensii yeroo hunda billicha hawaasa keenya dura jettee qaceellotti bakka qabdu, isheenillee irraa haasa'uu ta'an, namoonni sagantaa san achirratti hirmaatan bakka guddoo akka qaban. Gaaddisni Islaamaa sagantaa sana achirra qopheesse. Hoggaa qopheesse, warri Booranaadhaa achitti afeerree ture. Sagantaa san isteejii tokko waltajjii sana irratti afeerree ture. Isaan nuti hangafa Oromootii jedhan. Diiniin ammoo quxisuu taanee jedhan. Kanaaf hangafoynee quxusoyne nu dagachuun qabdanii, nu laaluu qabdan waan jedhu achirratti hoggaa isaan dubbatan, sheekni keenya Sheekh Amiin Ibroodhaa dhaquu qabna biyya san jee, Sielloo keessa namni hawaasa Booranaa kana jijjiiraa amantii qabsiisee hedduu galata biraa qabu Sheekh Abdulaziz Yusuf nama biyya teenyaati. Taarika isaa sheekni irraa waraabee jira, inshaallah fuuldura harkuuf ta'anii. Inni waan achi nu dura jiruuf jecha magaalaa Ayiseelloo san dhaynee achitti isaanii wajjin, hawaasa Ayiseelloo sheekkan isaaniitii wajjin wal qunnamne. Sheekni keenya Sheekh Amiin waan san achi ilaaleeti, leenjii imaamanii fi du'aata isiniif goonaa gaaf tokko inshaallah yoo rabbi jejee niyyate. Leenjii san jechi sheekaa san keessa bu'ee, warri biyyaa warri gartee Ayiseelloodha leenjiin san nu godhamuu qabdiihuu jaanii lafaa kaan jechuudha. Ka'umsa isaanii. Ka'umsa isaaniitiin kaka'anii, sheekkan biyyarraa nuu fiduu qabdanii jaanii gaafii nu dhiyeessan. Gaafii san irratti fakkeenyaaf amma Sheekh Amiin Ibroodhaa gara Kanaadaa deemee, daa'in nuti biyya keessaa qabnu Sheekh Jamaal Haajiti, warra gartee leenjii san nuuf fanna jennee yaannee itti amannee, sheekkan biraatis hedduutu dhaqan jechuu. Guyyaa san lafti san sheekkaniin badhaatee, doktoroota hedduutu achitti hirmaatee, sheekkan Sheekh Jamaal Musaatilleen, pirezidaantiin dhimma Islaamaa naannoo Oromiyaa kan duraanitilleen sagantaa san irratti hirmaate. Leenjiin guyyaa 3tti deemte. Akkasitti imalli keenya deemee dhayne, Sielloo guyyaa 3 turree, achi booda gara Naayiroobitti illee ol deebine. Anaaf duraa miti gaa, har'a namni waa himu, namni gartee faana san hunda hordofee waa qaceellotti bakkaan nu ga'u sheeka ta'a. Inshallah. Kanaafuu imalli keenya akkas ture. Gaaddisa Islaamaati wajjin imallee ture. Mashallah. Egaa akkasumatti mee kallattumaan sheeka keenya gorsa takka yeroo gorsullee irraan dhageen gammachuu akkasiitiin irraa achi ilaalaa ture. Bakki inni jalqabeen keessaa'uu guyyaa Iddoon imilmaana lafa jannataa fakkaatu tokko. Lafa jannataa fakkaatti onni. Caffee fakkaatti magariisa jechuu barbaadeeti. Wallaahi goori sana hedduu akkanatti tolee jalaa kaasee tira gara deddeebi'ee dhaggeeffachaa bulee. Kanallee ifiifillee akkasii waan dura gadhiise. Meeshaa haatoo imala kanarratti maal fakkaata wanta jiru kanarratti mee gammachuu maaltu akkasii siyaasa hoosisee fi imala kanarraa maal taajjabdee waan jiru san gama feemee. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون دعائنا ما إملت الرجالتي ما شاء الله. دعائي إملت الرجالتي أنا جتة إملتون تانيا تن الرا وبليزخينيا أستاذ عمر إسماعيل أمباسادرا يوغين سفيرة دعواتي وجنين إملتوينه جلقة بزيرا مقالة بابلي ولنتر بابلي يرو ترسانتي لينجي علماء أوتا حرارجي بها يامني تجرى تره أنا وانين اتقافتما دعواتي في إمام منيتهف لينجي واي دعوات ديهسنان جني كتابان قبعيسي دوره دوره سيلا في سرب كتاباسي. أيه. أما جا كتابة سن أشتى أنك تقرأ لينجيسه يارو مال لينجيس أنا راجبانه برزا جنتا تكاجرا جينه. أيه. مال تجرا إنن سجنتا كني أداتي جرا أشرا دوبا أمتا خنيا خن بوران أداتي جرا لينجي دعاء توتا تجرا أكما واني أنا ما أقول بوتي تيمبر. ما شاء الله. ما لبسي مشاوان تك قب إفتي لا بقى. أول أبو مهاجر هواسا تيمو. تلنجي دعاء توتا تنجين. لنجي دعاء توتا تيجي. يا بوار كده جيتين كا. كتابان قب إزخنا. أتشينجي سه چورا رابطة. جمع چوكتون ندقي. ما شاء الله. نخانة ندعي دوبا. دباب سنة تمولينا. يرودا دينو إمال لخيسا مال فكاتا وان جامو. Namni gammade eessaan irraa hime eessaan irraa himaatu itu nama dhibu. Garuu yeroo uummata keenya kan Booranaadhaa san bira dhayne harka 10 keessaa yoon tokko hirmaadheefiif sagaleefeef hin fayyadame. Maashaallah. Ifumati jaabu. Maashaallah. Waa'ee seenaa du'aatota akkamii qopheessanii san keessatti yeroodhaan barreessu duraan maaliin barreesse? Daa'iin tokko itti gaafatamaa du'aataa ta'uudhaaf daa'ii keessatti tafawuuqa ta'uudhaaf deddeemuu qabaa naan jee barnoota asii barreesse. Waaniin deddeemuudha qabaa bakka hunda deemuudha qabaa haala uummataa qorachuudha qabaa waan biititti haajamtu laaluudha qabaa san hojiidhaan ogguun ifin harka hedduu gammate tuba. Sagantummaa sanuutii yaan jee. Tiyyuma ifiifi barra harka 10 irraa 9 fayyadameen jee. Tokkuma haan. Maaliin doktoroota achi dhufe. Kan makkarraa dhufee jira. Maashaallah. Namoonni dhufe. Maashaallah. Doktor Abdallaa Khadir Faadhaa jira. Doktor Kamal Galatoo. Kun itti Kamal Abdallaa Khadir itti gaafatamaa barnoota Islaamaa kan akka Itoophiyaadhaati. Doktor Kamal Galatoo itti gaafatamaa muftii Oromiyaadhaati. Sheekh Jamaal Muusaa Faadhaa hojii dhahee pirezidaantii naannoo Oromiyaa Islaamaa pirezidaantii dhimma Islaamaa naannoo Oromiyaa duraanii akkasuma ammas Doktor eenyu kan makkaraa dhufe Doktor Doktor Muhammad Taaj kan kitaaba baay'ee barreesse achi makkarraa kan dhufee jira. Akkasumatti ammas namoota muuxannoo Sheekh Abdulaziz amma inni dubbatu san warra Sheekh Muhammad Alamaan Aljaamiitii wajjiniin warra inni biyya san qubsiise. Maashaallah. Barattoota isaa warra mana Ibnu Baaz waggaa 5 taa'ee mana Ibnu Baaz nyaata nyaadhee jira. Warrumaa wajjichi turtan kun. Warrumaa wajjichi turtan. Maashaallah maashaallah. Sheekh Abdulaziz kun hedduun fi gammade jechuudha. Ni leenjisaaf dhaqeetiin leenjiyee dhufe. Maashaallah. Kara gabaabaadhaatti. Kanneetiin ta'an fudhatte. Kanneetiin fudhadhee ani faslii du'aataa qophooyterraa atharul iimaani fi hayaati daa'i ta'ettuun dhiyeesse. Maashaallah. Daa'iin ifumaafuu iimaanni hammam takka dhiibbaa isarra isaaf godhaa da'awaa tana bakkaan gahuu irratti mata duree jiru qofaan dhiyeesse mata duree biraa haala bareedaadhaan ifeefin fayyadamee Seera daa'iin akkamitti dura if qopheessa waan jiru haalata uummata barachuudhaa fi naannawa adda addaatii fi namootarraa muuxannoo fudhachuu kan jiru waan hedduudhaan arge. Duuba haalli keenya kan achii kan wanni fakkaatu ta duraan duraati wanni asumaanuu isinillee sirreeffattanii anillee sirreeffadha. Asii nuti Keeniyaa ennaa Keeniyaa tana bakka irraa finneen dhabeewu. Hayyee. Barreeffamni isaanii dirree xayyaaraatti gungeeffu dhufe Keenyaa jedha. Akkana. Akkuma BBC fi kana yeroo caqasnu sagantaa afaan Oromoo Keenyaa irraa kan dhuftu numa jetti. Keenyaa uma jetti. Sa uummanni kunuu Keenyaa jee afaan keenyaan barreesse. Nuti maaliif? Nuti maaliif jallifnee maal dheeysuudhaaf Keeniyaa enna jeetiin asumaanuu maqummaan Keeniyaadhaa kunuu Keenyaa isaanuu Keenyaa jedha. Keenyaadha dheeyne Naaroobii keessa dheeyne. Naaroobii keessa. Naaroobii keessa dheeyne. Magaalaan magaalaa Naaroobiiti. Naayiin sana afaan biraati. Akkasuma Naaroobiin sun akkuma akkas taate saditti roobni illee achitti roobee saboo yeroon gannaas akka jennee roobni illee akka gaariidhaan rooba yeroodha dheeyne ati gaa yeroodha hoggaanii fi dheeyne imalli keenya gammachuu guddoodhaan dheeyne gammachuu guddoodhaan dhufne tafaasiila siidhaa waliin nutti dhufna imalli keenya kana fakkaata boo karaa gabaabaadhaan. Itti aansuudhaan haalli hawaasa keenya qacha jiraatu. Namoota keenya ka'ichi dhaqeetu jira. Numaa hojii ta'e san fakkaatan guyyaa sanii. Uummata isaanii numaa hojii taa'u jirtan fakkaatan wanni hundinumaa mee isaan sanirraa haalli isaanii maal fakkaata? Maal irraa taa jedhan? Ambaasaadara sagantaa ajaa'ibaati rabbi ambaasaadara itti si godhe. Ammallee sagantaa hundatti ambaasaadara rabbi si haa godhu jecha. Mee hawaasa keenya sanis gaanuchis asii gurra bakka goonee dhaggeeffachuu jira waan ta'eef. Mee maal isaan sanirraa maal haala sanirraa maal agartan waan jiru san isin dhaggeeffachuu barbaanna. Haalli hawaasa keenya achi jiru nama hawaasa wajjin achi keessa ture. Asumaanuu warra dildila ta'ee ulamaa fuudhee geessuu qofa osoo hin ta'in nama gara waggaa 9 Naayiroobii keessa hawaasa keenya sanii wajjin jiraate. Keenyaa keessa. Keenyaa keessa hawaasa sanii wajjin jiraate. Hawaasni keenya Keeniyaa keessa magaalaa Naayiroobii bakki isaan qubatan Isli Seshiiwwan karaa lamaa jedhaniini. Ganda karaa lama nama keenya qubate hedduu. Hawaasni ganda karaa lamaa san. Maqaa keenyuma kana yaaman. Masjiida karaa lamaa jedhanii. Masjiida karaa lamaa jedhaniini. Masjiidni achi jirus hatta waggaa taaksii fudhattu ganda san dhaquudhaaf masjiida Oromoo jettee masjiida Oromoo jedhaniiti dhaqanii. Hawaasni bakka san qubatu akkaataa isaanii yoo si himuu barbaade ni qoqqoodaman jechuudha. Bakka 3 yookaan 4tti qoodaman. Bakki takka bakka hoggaa bakka san dhaqee masgiida karaa lama san ilmiitu irraa burqaa achi seeneeti ilmii barata. Ilmiin ganamarraa eegaltee hanga galgalaatitti ni jirti jechuudha. Warreen achitti barsiisaa turanii jiranii. Rabbi umrii haa dheeressu Sheekh Alii Kaakuma nama jedhanii ni jira namni dura ilmii bakka sanii barsiisu eegalee Sheekh Hassan jedhanii jira Rabbi rahmataa godhuu fi South Africaatti ajjeesanii isallee Rabbi rahmataa godhuu fi isaanirraa eegalteeti haga ammaa hono maayyiin isaanii Sheekh Anwar faa Abdurrahiim faa Sheekh Naasir Adam faa isaantu booda jira jechuudha. Ilmiitu deema bakka sanii hawaasni achitti hirmaateeti ilmii san barsiisa jechuudha. Ilmii bakka sanitti gaggeeffamtu eega warri duraa wal barsiisaadhaa dhufee booda yeroo nan achi dhufee sanirraa eegallee toora bara 2010 akka faranjiititti dhaabbata gaaddisa Islaamaa Hajochitti dhadhaabne dhaabbata santu barnoota achi jiru san hunda hooggana madarasaa jira halaqaa ilmii jira markazaa jira isaantuu waan kana hunda achitti hooggana isaanii wajjin turtii gaarii godhaa dhufa hawaasni tokko ka baratu jechuudha ka ilmii baratu hawaasni tokkollee ka bahee waa dalagatu waa dalagachuullee zamana boodaa kana dhufte eeguma gartee namni waa barsiisu kun namni daa'iin kun beeke waa hunda irratti nama kakaasu wanni daa'iin bakka iyyuu deemuun gaariidha wayirra si kakaasa. Nu dura ammaa hawaasa Somaalee numa hojii akkuma keenya baqatanii dhufan isaanis biyya sana. Dhugaa baqatan hawaasni Somaalee kun waa barachuu fi waa dalagachuu xabiyaaf qaban. Barataniiti biyya sanillee jijjiiranii biyya sanillee ijaaranii qabeenya illee horatanii tujjaara gurguddaadha. Waan takka takka shayinii waan harkee daawwatee irraa hinaafillee akka qabu ni hima booda. Hawaasni cinaan akkasitti eegasii dalagachuullee kabaree namoonni keenya qubaan lakkaawaman kan daddalagatus ni jira. Hawaasni kaan ammoo kanuma akkanumatti taa'ee jimaas qabee maal kan qama'aa bulee guyyaa rafaa oolu hayaatul barzakh keessa jiru waan jiru fakkaatu. Akkasi jirani hawaasni nuti keessa dhayne sana hawaasa baratuu fi hawaasa dalagatu kana keessa kan nuti wajjin wal qunnamuu dandeenyu jechuudha. Maaliif da'aan gizee dhufee kawaaba dalagatulleen yeroo dhufee du'aata isaanii kanaa wajjin wal qunnama qabanii kawaaba baratu silaa yeroo hunda du'aataa fi barsiisotaa wajjin wal qunnaman. Hawaasni nuti dhaynee ijaan agarre kun hawaasa sani. Hawaasa sani hedduu jaalalaatu irraa mul'ata, kabajaatu irraa mul'ata, nu gammaduu fi nuti isaanii gammaduu hundaatu irraa mul'ata. Hedduu akka waan hoggaa isaan agarree bolollee bakkuma takkatti waa hunda kannuufii feenu takka ilmiis bakkuma takkatti rizqiis bakkuma takkatti kannuufii akka feenu takka laal akka tokkoon afaan kana na guutee jira jechuudha sanii uummata sanii wanni godhu feenu hawaasa akkasii keessa dhayine ani gaa hawaasa sanirraa tokko jeetiin if lakkaawa soo saniifu sheekaan akkamitti hawaasa kana bira dheeyte isaan gaafa isa gaafadhu. Dhugumatti gaa waa'ee hawaasa keenya kana achi jiru yoo nuti kan irraa dubbadhu taate ani hawaasa biyya biraa keessa jiru yeroodhaan argu suuraan tiyya akkamiin na fudhatte seeta uummata ganda ganda galu tokko uummata ganda ganda galu. Wal quba hin qabne. Yoo wal quba qabaatanillee ka bilbilaan walitti dhufee. Sagantummaa waliif fiddee itti facaaftu. Sanittiin duraan fudhadhe. Sababni sanii yeroodhaan fakkeenyaaf Hargeysaa fi kana ziyaaraa nama bira dhaqu bilbilanii namni kun bakka bakkaa bakka bakkaa walitti dhufee wajjin haasofna. Akkasuma Su'uudiillee namni bakkuma bakkaa dhufaa. Ani akkasittiin duraan yaati. Yeroo masjida dhaynu masjida karaa lamaa ji'anii maqumaa'u. Sababa manni karaa biyya Arabaatiif kun jiru shaaree akkasaa shaaree ammaarree shaaree akkas ji'eetti afaanuma biyya saniitti yaama. Isin jennaan bar fooqeen tun tamaarreetii tun narraatti guuti gaa fooqiilee maqaa. Hajeelii jaanii Sheekh Abdulkariim jaanii Amannoo jaanii Qafiira jaanii. Qafiiraa jira ammas. Wayi dhageesse karatti. Haboo awwadee waan dhageeni mudadhe. Osoo turtanii eeguu hin dhabdeen. Masjida Qafiiraa naan jedhan. Gobeellee jira. Gobeellee jira ammas. Moyyaalee jira. Bar achuma keessa. Numaa dhagee kitaaba jira yaa. Ani yeroodhaan achi dhage maaliin dhage maalitti yaade waa bakki inni dhufe tuni akka nama Harargee bahaatii fi Harargee lixaa aana aanattii fi ganda ganda itti irra deeme namni hundichi jira. Namni hundichi jira. Namni asi dhabdees. Asii yoo ni fakkeenyaaf ganda tokko dhaquurra achi dhaquudhaa biyya hunda dhaquudha. Itoophiyaa guutuu jenna. Maal Itoophiyaa guutuudhaa? Tokkoffaa wanni inni isaanirraa arke hawaasa keenya san sani takka. Kalamaffaadhaa ka bakka biraa hangana hedduu takkaa jira jedhanii laakiin ammoo dhibbarraa meeqanii gahee jeef dura himsa. Dhibbarraa 90 wanni gahu asuma jira jala murinaan jedhe. Ganduma kana keessa jechuudha. Maashaallah. Waan nama gammachiisu keessa hadiisa keessa bar gurbaan nama 99 ajjeesisan nama tokko dhaqeetti toobaan hin qaba jennaan allan jirtu jennaan isaa irraa fuudheemi. Haa dhibbaa hogguu dhibba guute kaan hin jennaan bakka itti dilooyte tanarraa deemi jeen. Biyya tanarraa sosso'e jeen. Bakki amma ati reefu dubbatte san namni guunee fi ardii toobaatii ati jettu san namni yeroo biyyarraa deeme nama mimman sabaqat lahumu shaqaawatu fil aakhiraa fil azal nama duraan ni hongoyta rabbiin ji'een malee irra guddaan namaa ni jijjiirama akkuma hadiisa san keessatti waan ni jeesan ni jijjiirama maaliif jennaan kan ba'aa waa hundaa fudhatee achi firraa lafa kaayee wallaalaa fi waa hundaa'u achi sirraa baay'eedha jira. Laakiin gaaguu kana jennu addunyaa tana keessa beeki gammachuun ni jirti, gaddi ni jirti, hiriiraan ni jira, jallaan ni jira. Jallaan ammoo ganda san keessa taa'uu hin danda'u. Yoo ganda san keessa taa'ees xiqqoo akkanumatti irraa beekama laa. Baaraga tokko qaba. Taarifuun bisiimaa. Keessummaadha irraa beekta uummata kana keessa hin jiru. Ijoolleen kun ulamaa uuma fakkaatti khidmaa diin tajaajila diin hedduu nama gammachiifti. Wanni hawaasa keenya irraa arge kana kun gama biraatiin yeroo masjida dheen ol ka'aniiti keessummoonni keenya warri biyyaa kun Sheekh Jamaal Haji faan Umar Ismail faan nuu seenanii jiranii kanneen keessummoonni biraatis hoteela biraa qubatanii jiranii jedhanii nuu ziyaaraa achi dura dhaqe. Namuu garee gareedhaan deeme waan taaneef jecha. Ani wanni hin jee ganaadhaa afaan Sawaahiliitiin ammas toroggomaniin see haasawa kana. Caaluma jedhee. Ka'anii yeroo dhaban Haasawa inni jeesan namni hundi ni dhagee jennaan. Bar kan dhageenya hin jiru naan jedhan. Kan dhageenya hin jiru bar naan jedhan. Guututti masjiida ijoolluma teenyaa jira. Ammas waan ajaa'ibsitti maktabaan Sheekh Anwar masjiiduma kana keessa. Maashaallah. Madarasaan masjiiduma kana keessa. Biiroon gaaddisa Islaamaa masjiiduma kana keessa. Madarasaan meeqaa jira isa? Masjiida keessa. Oggoo ol seenna kaa fooqii masjiidaa tana. Egaa fooqiin jalaa fi gubbaa qabaa. Fooqiin jalaa gubbaa qaba. Markaza Abubakar Siddiq jedhanii. Gaaddisni Islaamaa mana barnootaa lama qaba. Hayyee. Mana barnootaa madrasaa Abubakarii fi markaza Abubakar qaba. Hayyee. Madrasaan Abubakar kagadii kaqafiiratti. Kadheenee ziyaara san kaqafiiraa san. Dirree waan biyya qafiirri ni beeku. Kan keenyaa san. Masgiida keessaa kun. Masgiida keessaa kun markaza Abubakar jedhaniin jechuudha. Markaza. Ulaa meeqa ziyaarachitti? Ulaa ulaa takka 2 3 4 ziyaarte. Ulaa 4 ziyaarre. Ulaa 5 qabaa. Ulaa 5 qabaa masjiiduma kana keessa. Maktabaa Sheekh Anwar Guyyan anganaadha taaskii seennee. Imala biraa. Dheenaan see kun achuma jedhaniitu qulfii qabu godhanii achumaan ol seenne jechuudha. Saboo bakka tun haambii yoo ni feenne guutumattuu haambii leenjii uummata keenya kan achi dhaqu akka gaariidhatti bakka toon jechuudha. Wanni garree fi maqaan keenya jiru san wal simee ji. Wal simee jechuudha. Maashaallah. Gama biraatiin waan hawaasa keenyarraa garree jaalala isaan nama jaalalatanii fi gammachuu. Warra laaqana keenyarra wal loluu jira. Allahu akbar. Allahu akbar. Tokkoffaan dallanee. Allahu akbar. Aboo baleessoo jennee maaliif natti amma yoo adda wal fuunette hin fadhan. Kunis buguzumata akka shafanuu fadhan. Kunis kana barbaada kunis kana barbaada. Firraa guyyaa tokkoffaa Sheekh Jamaal Muusaatis abaluu fi wajji adeemu. Anis abaluu wajji adeemnu naan lolanii firraa eega bakka takka dheeyne nuti bakka isaan jiran sanitti dheeyne mee firraa bunumaa fi shaayiidhaa fi kanallee dhuunee waan gogogoyduudhaas nu kannanii aboo rabbii jaa quufnee jirrenneeni gammachuu isaa wal jalaan nuun deeman. Haawwan baaburrayyaan bakka too jannataa kana ta'ettu kaniin itti if wallaalee otoo hin gorsu bar gammachuu isaan qaban amiira qabanii amiirumaa si wajjin hariiroo qaba. Maashaallah. Sheekan keenya sun maalirra oolan akkamit jiran waan jedhu hunda akkasii wajjin hingaa isaan ba'aaf irra kaayaniiti silaa nuti akka musta'iddeedhaatitti isaan irraa laaffisuudhaan masjiida san galuudha barbaanne. Waliillee asumaan waan inni dhaamuu barbaadu akka daawaan namarraa laaftu hoteela galchuudhaa miti namni daawaadhaaf deeme firaasha kas jeetiin itti himen firaasha qopheessaa masjiida kan as galla maal irraan. Bar akkasii mi bar silaa namni ba'aaf irraa salphisuun feene hin jiru. Namni hedduu nama keessummeessaa oolu kun akkuma namni fuulli isaa adda addatti nama amallee adda addaa keessummeessa. Hatti dhaqoos. Nama amala adda addaa keessummeessa. Namoota keessummaawwan san keessa hoggaa si dhufe waan adda addaa ta'a argita. Ani naan jedhanii bar warra hoteela keessan kana tuffatullee nu dhufees jedhanii rabbi nu waaqa jechuun waa hunda keessa yaanu ammoo wanni inni jechuu barbaadu namni ifiifuu if hin dandeenye gandatti dhaqee daawaan godhaan godhuu kan dandeenye ani wanni inni jiru namni lakki hoteela irraa bareedaadhaa yoon gale malee jiru san maasha Allah yaada bareedaadha inni nu if dandee dhaqu ta'a. San akkas ilaaltu hoteela bareedaa haa dhaqu san akkasi kun ammoo nuti wanni itti dhaammannameera. Wanni nama nyaachiftanilleen maraxaan oolina filaan oolina waliin eega hoteelallee nama galchina bakka masjiidaa kana namni asaa galu jenneeniiti itti dhaammannee dhumne guutumatti wanni inni jechuu barbaade. Silaa itti dhaammachuu baate. Maal isiin dhufte? Jechuun wanni inni jechuu fedhe namni kun hedduu da'awaadhaan fi da'awaa qopheessee imala silaa baree gaariidha. Nuti amma gaafa sheekaa wajjin baadiyyaa keessa deemuu turre imala da'awaadha miidiyaa irratti gizee hojjennu san. Namni kun gizee nuti itti dhufne waan dur ifi hin godhanne nu godhuudhaaf rakkata. Nuti immoo waan bareedduu nuuf guutan jennaan. Nuti immoo if dura himneeti aboo Aboo bakka san mixaatis nutti hima. Mixaatis isaan waa feelani. Shuuroo fi shitni. Shuuroo nutti hima. Hoggaa shuuroo san nyaanne aboo arra shuuroo kannee bar jennee akka irraa gammaduu keenya san akka isaan beekan. Ammas haqiiquma ittuma gammannaa ittuma gammannaa shuuroo arra shuuroo nu godhan bar shuuroo nyaadhee jennee silkii hunda namaa bilbilleeti. Isaan biraa bilbilleeti. Ajaa'ibanii. Ajaa'ibanii namni akkanatti namarraa salphisuu danda'u namni daawaa gisee deemu jechuudha. Maali? Bakka takka takka fa'aa hattii mannu jirraa ni jiraa bishaan kan yaadatta. Laal shunkurtaa qacaa qircaa xuuxxootti cunfitee biddeena goggogaa wajjin akkasin nuu kanne. Yoo nu gammachiisuu barbaadde jennee akkasitti itti himne bifa sanitti deemu turre muuxannoo maasiisan fuudhee achitti illee isheen hime jechuudha. Akkasitti achi geessine dheyne yeroodha dheyne uummanni keenya wallaahi ifii ol ifii ol yoon ifii enne warra jaalala akkas nama jaalatu ani akkaan ji'ee irraa himu hin qabu uteela ifiin galle karraa olii kana nama galchanii nu achi qabanii barra nu akka malee nu shawwatee bara Abdurrahim. Abdurrahim jedhee itti gaafatamaa du'aa tacheeti yeroo maal jettanii magaaluma tanaa barra Ayiseelloo kana. Seelloo irraa gizee ol yaane. Ayiseelloo irraa yeroo ol yaan isatti himeetiin hoteela san hin galluu. Ji'eeni hoteela nu jijjiiri. Anillee hoteela jijjiiri. Maaliif filatte hoteela kana hin galluu? Hoteelaatiitu ani hoteela mootonni galu tokko nu galchan. Mootota galcha. Ifaan yeroo ati as deemtee dhaama ni qabata. Yeroo achi deebitee dhaama. Si galee waan ji'a irraa himu hin qabu. Yeruma laaffisuudhaaf. Liiftiin isaa yoonii fi waan hidhaan. Kaardiitiin seentu. Kaardiidhaan akkana qabatte malee liiftiin siin hin deemtu siin ejjiti. Kasit dhufuu barbaadu leensi bilbileeti ol seenuu hin danda'u. Kaardii tanaan itti dheeyxee ol neexa. Ani gaa akka jiran mana isa wayii fudhannee anaan hire walallaaleetumaan boomar itti himi jeeni inni ni shawwadee maal biyya waan keessa beekuuf hoteela kana qiyaasaa nuu qabi jeen. Kalaas isinii qabee jee kabiraa jijjiire gurbaan akkasii akka malee nu godhe akka malee akkamiin nu godhe yeroo dheeyne odoonii fi duraan hoteela sadarkaa gaxaanaadhaa qabattanii humaa nama hin dhibu ammoo Keeniyaa dhuftanii karraa olii qabattanii karraa gadiitti isin deebisuun abadan numan taane jee maallaqa biyya teenya 40,000 kafalee hoteela qabee akkasitti hawaati akkana nu goote jennaan yoo rabbi sodaattan namnummaan amma nu qoodii hin jiru. Yoo rabbi sodaattan. Baay'ee baay'ee qalbii nama dho'ite. Rabbi nu qabee akkana nu gooteeti haa irraa jenneeni akkasitti dhiifnee hawaasa jaalalti isaaniitiin. Dhiira akkana gaaddisa Islaamaa gaggeesse. Warra akkanaatiitu gaaddisa Islaamaa geesse. Taniin sii muka. Yeroo haawwan warra baaburrayyaan sanii muhaadaraa goonu muhaadaraa irratti akkuma isin harkuudhaafuu teessanii muhaadaraa yoo ni ati gatteesse naa ol ka'e namni hifachuun hin jiru. Yoo ni ati geettee waan jette ol ka'e haa sannuurra kaaye sannuurra kaaye eegee jechuudha. Gammachuu mooraalii namni if keessaa fidu kanaatiitu wahuma ati jettu sanuu nama keessaa fide jechuudha. Yoo namni afaan tuulaa si jala taa'e. Jecha abolla kubar jaaha yoo nefi mudatte wannummaan jiruuhu ni qotti beekta hawaasni yoo nefi ati gorsuu baatte harka si fuudhee si dubbisee baga rabbiin si wal nu garsiise qofa yoo nefi jee akka waan muhaadaraa itti imaan harkata. Gama biraatiin ammoo qalbii caba tokkoon hin dhufe. Qalbii caba tokkoon. Qalbii cabni hin dhufeeni arra masjidni isaan keessa jiran sun masjida nama dhuunfaati. Warra Keenyaadhaa ka biyya suni suniin nama dhuunfaadhaa qaba. Fooqiilee nutan ammoo kiraadhaa kafalan. Hawaasuma keenya ka baqataa kanaatiitu kiraa kafalan. Kiraa meeqa nu godhan jansarra? Wanni biiroo sanuu 20,000 galchan. Biiroo gaaddisa Islaamaa 20,000 godhan maallaqa biyya saniitti. Amma gaa maallaqni biyya suni keenya kana bira tokko ol dabree jira. Toora 25,000 ta'a. Ta'a beeki. Kanatti godhan silaa baqattoon san yeroo masjida biraa dheenu masjida Soomaalootaa waan hin ji'ee sirraa himu hin qabu hinaaffaan hedduu nama dhagiyamtu an silaa. Karoora meeqa na duraa badee dhugatti eegaan finci dhaqe. Maaltu na duraa badee masjida tokko asitti tolchuun markaza tokko asitti ijaaruun bakka tana gartee irraa bitanii guututti hafii godhanii masjidni uummataa jalaan baankii jira. Akkasumatti hoteelaa jira, kaaffee adda addaati jira. Isa kana yeroo inni ol baate masjiidaa jira. Kana malee ammas Taayiwaan jira, Mudawwaraa jira, bakka kitaabaa jira, bakka maxba'aa, bakka footokooppii kitaabaa jira. Akkana laalteeti yaa waqiiwaa islaamni bakka sani qabu keessattuu uummata Soomaalota isaanumaa biyya saniin jira jettu duuba. Yeroo sana agartu keenya kun goonee fi silaa kutte ani kinin jiru haa inni namaa Keeniyaarraa ka'ee karaa Ameerikaadhaa deemee odoo biyyatti waan goone bakka sun irraa haqa qaban jedhan. Gaaddisa Islaamaa ka bakka sun jiru. Ani amma waggaa 13 geenya gujan akkin hin jeen. Waggaa 13 nabiin sallallahu alaihi wasallam Makka keessatti daawaa godhe fixattanii wuli marhalaa amma ta irraa booda isin haa godhuun jeeni an namni achitti yoonee fi ka'ee masjida saniif $100 bakka sanii masjida san bituudhaaf kan nu taate akka nama masjida eessa ijaareeti guutuu Oromiyaa keessa ijaareeti. Maaliif dilli nama keessattuu amma faa Ameerikaan karaa baneeti ispoonsara banee namni kun achi haa. Warri dhufe kun gariin nu booda kan dhufee jira hamuma nuti dheenetti. Torbaanumaa fi wayita ejjee hamuma nuti eessa lukkunnetti kan nu booda dhufee jira. Kan immoo nu dura guyyuma lama dhufee jira. Namni akkanatti achi yaa'uudha jira achi yaa'uudha jira. Amma markaza achiisan wallaahi nuti asii gargaaruun takka kan achirraa deeme achi gargaaree waan san ka biyya uummata keenya godhuun kaambii uummata keenya ka baqatu saniif da'awaa sheerii fudhateen jedha. Achilleen ji'ee maal jette? Waan si ajaa'ibsiisu barda waan takka dhugaadha sheekha gatii namaa beemuun gaariidha. Namni teettu kun mana keessatti argamsiisee hawaasni keenya kun kan nama asii deemu kun ardii toobaati reefu Ameerri jee dubbate san. Bilaashitti ardii toobaan ta'a. Bilaashitti bakka sanii yoon fi wirtuu takka qabaatee achitti namni namaa leenjifamu taate namni asii ka'ee biyya biraa dhaqu san nama biyya tanallee fayyadu. Namni biyya unkaan nama biyya tana achirraa biyya biraa deeme dhiisi asiitu asiichi ijaaruu qaba waan sana. Akkana kunoo. Asiitu asiichi ijaaruu qaba. Amma fakkeenyaaf wirtuu akkasiitii bakka kanatti biyya tana keessatti qopheessanii yoo jennu taate Harargee qopheessisi barbaachisa, Dhee qopheessisi barbaachisa, Arsii qopheessisi barbaachisa, Jimma qopheessisi barbaachisa. Dubbatee ture isheen qopheessisi barbaachisa. Muddi cabtaati. Amma dubbiteeti. Awwadaa itti wirtuu tokko ijaarreen eenyurraa fayyadamu dhugaa himi. Warrumaa hawwate. Akkasuma mire dubbii bal'aa dhuftee miti. Ciroorra ijaarreen. Warruma naannoo saniiti. Achumaami. Haya kaaneeti achi bira kunnee shawaartan ijaarreen shaggar ijaarreen kanuma. Akkasimi arra kaanee daawwattoota keenya. Anshudukum billah maqaa rabbiitiin isin adara. Ka bakka iyyuu jirtan hundi. Arra kaanee bakka masjida karaa lamaanii kajaansan dhugumaan karaa lamaanii karaa manaa addunyaatii fi akhiraa akka ta'u achitti ani $100 kan duruuf qabee dhufe. Allahu akbar. Allahu akbar. Achuma warri wajjin haasofnu biiroo isaanii keessatti anis dhibba anis dhibba anis dhibba anis dhibba jedhanii. Kan irraa keessa jiru. Kan innis jiru. Nu kudhan ni geenyaami namni kudhan achumatti $100 takka if qabee ture. Allahu akbar. Waliin jechuu barbaadu amaanaa wallaahi wallaahi summa wallaahi qaamaa qalbiidhaan wanni hin jiru. Bakka san bakka namni keenya awwa nama akkamiin arge barshee kana gandatti ibaadaan godhu asumatti hin kitaaba baradhee jedha. Barshee kan gandatti waan biraa ta'eef hin dhufe. Maaliif biyya namaa tana deemtaa asumatti hin baradhee jedha. Uummanni kun if cunfanii warra keessattuu gaaddisa Islaamaa kun bakka san godhanii anarraa eegalee si kan nu dubbisuun eegallee kadhaawwatuun baanee ammarraa miseensummaa gaaddisa Islaamaa cimsinee lafa gabbuufnee masjiida san bakka san akka binnurratti akka daleenuu yoonii fi arra qarshii takka achi goote akka nama markaza guutuu Oromiyaa guutuu Itoophiyaa keessa ijaareeti. Maaliif jennaan baruunuma dhaqa achuma dhaqa kan namni baruunuma deema achuma dhaqaa mire saniif namni san ammaas akkuma amma Ustaaz Umar dubbate ka'eeti achirraa deemaami sinqii achitti sinqeeffate saniini biyya isaatu fayyade waan taateef ani bakka too kaambii leenjii bakka sanii kullukum alaa sughratin min sughari al-islaami kaa kitaabni jiru namni hundinuu daangaa islaamaa irra jira jee daangaan bakka san irra jiru ni hafni nutti hin fakkaatu.